تكنني أجسني أمانة تكنني لكن تكنني وننا بوت سنجر حق سيغافة شو أكاسو مالو حق هو ناكد دم وناكد دوتة كوبا سيرات يوفرتي أكسيرات أجبدا حق هو ناكد دم وجاو باسا يوفرتي أنا برتي أم فكيسو تنجي بمالين ركيني سينما كسر تمو ربي ركي سمالين أنا همتي وبقى بعد لا لقارو ما دبنك ركيني سينما كسر تو أبا ما ناسي سيت الله كو وكيمو سنبربارو جتشوتو يسيبو تسارة مالين أنا همتي حق سيمو ساعتي بربادت وفتيقا فتي كني حق هو بريكو ناكد تيجا باسا يخرجون الناس بوم برباجو مبارك سيقافة دين دبي حتى لفا مالا سيقول دين قد قافة كما ترقيمتو بريكو شتما مقام نرقفت لغا إسا سيفاني ما إسا سيفات بوچا كي يونا دبالي مالان أن سرقيني أبا ما ناكد سرقيس أكاتكو بقبار تقفا بري ركت يتكو مكان بوسين نان دقيقان جنيه مكينة أو فان قرار ديما بيان كنوت كافة نجرا لا إلا دين فيديو بني ما تتكرسي بريكو مشتبا نرك كتاجر التنان بريكو مشتبا تربا تما كيسا كبرا شنتما سيرجع ديدم نفي توكو دي أجهزة شنتما سيرجع ديدم نكيسا تناف ربي قول نار كجورا ونن كركرو فينجرو برينا ماتي تيبي يرو مثلا مالا جت يا رتا كنوا واتسابي بنوندا أدراي سافي سامو من أقل شيء كيف فتوتي نجت تكفى دبائن كيسنجرا نم تكورا قريبه لا بيان أرجع كذا جالا وانت تدار نجرو جت ولي كم نو خبجة ولي كمنا بريكو مشان تمنا كنني والله إنغا فتو دبائن كيس بريكي أكوان أجيدام لتكني تمالي وبليتيكو نمني سوبر شوكاب أجيدام لتكني تمالي أمانة متي بيجعله نانا يرجع متي بيجعل تيرا كتشوكه بيجعل تيابا مناكتي ولا أبوكه أنا تفنيسين مبارك إلهه أبا مناكو نافدي تيرا تكنيتي أبا مناكتي تونين فيدين ولا تريد دام باتن بريش أكبر موجود هاي رهسي كبي مالف سينات تكني كتير كبامي خنا كدولا نكاونتينا جلات بامي كلو بيان التنيرجا أما علالو إرجع على شو يوكي جبته أكاونتي كي جاكامني لقوما تكما تيمين بيجعله سر فدة سيبانا ما جده مه ديجر نبر باره उतरे के मालका अकाउंटिंग कराना तो किधर हो सिंबे का मालका अकाउंटिंग कराना तो कच्चे ना लकी बॉन मालका अकाउंटिंग कराना तो दंगल से जुरू जुनूद जट्टा बीरों का बाची इस आफर को जिला मंडल डबर से वाले उन तब बसों नत्तर गयो कि माँ मिदार तरह सारा इंजो वान जड़े दुबट्टे की तड़े रुफे वल्लाही सुम्मा वल्लाही अम्मा वना बरीतो को तिंगल चु बरीतो को रामबासु ऐसे माले तिमिति नमरक्का देवो शंतमा के नेम्बे काम शंतमा अक्कसु मानु तोला वानंti si guutamu be an yeroo hundan jira waa'ee kennaa kana irratti waan namaa kennitu kana waan namni si himatutu kennite ta'e waan namaa tola kennitu laal isa borsaa keetii baaftu sun taal waan namni si himatu nutu kennite ofirraa fitta wannan siin jedhu garuuti an wannan tokko si shantama na tokko haasaan dheeressinii ofirra dabarsuudha dhage aniifatti saliqiyaan absitu walii gala sun rakkoon hin jiruuti sana miti rakkoon sana siin jedhaan jiru sana rakkoon hin jiru ayyee rakkoon hin jiru sana dhaggeeffadhu waan siin jedhu waa'ee abbaa manaasi isiitu natti himnaanan isiin sitti hin qabanne jechuudha arraba koorraa baate wantattiin abbaa manaatiinis wal dhabdee yatiima wayii natti fakkaatti dubbii wayii illee hin beektu yeroo meeqa bilookuu ka'een dhiise dubbii illee hin beektu nan hubadhe booddee sii galee dubbattee illee dubbii si haasofsiisuu hin beektu haareen ture sii galeen maal jedhe garuu dubbii hin beektu nan hubadhe booddee dabalataan immoo namichi si waggaa meeqa janajjante harkaa miliqe laal harkaa miliqe wana bari nyaateera namni sunis nyaatee bade kanarra kattee yuqam caal yaa madaaminis immoo isa nyaatu ofirraa madaaminis immoo ofirraa ariite ka aduun jedhamu bar mubaarak birrii 50 namaa galchaa jirtaa tola bar 100 namaa galchaa jirtaa bar tola utuu namni sin kadhatin wallahi kaawti goraa birrii tokko way jiraam yaa gaafa na bira dhufte galchaa jirta waanuma tola namaa galchisu sana mucaa kana utuu siin na gargaare jette mubaarak osoo madaamiin fannifte wallahi 50 situ galchi osoo madaamiin fannifte wallahi dhugaadha edeta doolaara kuma riyaala kuma way kadhataara intalatti saudiidhaa baasuudha tun keessa qabaadhe galadhu waan akkanaan yaa amma gootu mucaan kuni abdaa akkama si mudate an takkaamu bee namaa kaatti sitti dubbadheera guyyaa tokko sitti dubbadheen beeku akkanatti wallahi hin dubbanne mana kee dhufee nama ol galchee sitti dubbadheen beeku isa kaan namni wal'aa hin ture jedha
mucaa rakkatteetti situ rakkise jechuu miti. Hin rakkatte bakka rabbitu rakkise. Simiti. Dhugaadha. Isii kana Ati qaba sababa sin dhugaadha. taane. Boosii ana fudhuuti. Sababni waa biraati. Isii ana fudhuuti. Sabrii godhadhu. Mee nama hoyyuu asii si fankenna yaara. Mee si fangacha burkana inshallah. Yaadachiisa amma danda'ame bortiif galchu kan kee nan yaadachiisa jala mumbeenuma yaadachiisa rakkoon qabu. Namni hoyi si fankenna jeera. Akaawuntiin boqotiin haadha barsiise rabbeeni. Waan akkanaa dhufee miidiyaa keessaan illee dhufee nama akkanaa hin jiru. Maaliif namni viizaa turaa wal lolaa mucaan waa danuu arge beekta. Amma baarikoo ofirraa bilooguu kenniise bar. Inuu hin beektu. Amma rakkina siituu akkasiin na cinqitu sii godhe walumaa galatti. Jarana warri miidiyaa kun soba seeqedha kijibdanii boosanii amma dubbiin gabaabdudha mubaarak narraa dabarsiisiin jee maa dubbii nyaatte tokko yaatis maan dabarsiin. Badduuti. Munneen dhuftee galcha dhiifama gaafuuf Tokkummaan deemtisa. akaawuntiin qabu gabadhu. Tokkummaan akaawuntiin qabu anis beekanitti jallisee doktora Admaa Fasteessaa kottu godhe bu'i ibsaa dhufee kottaa galchaa. Dhiifama na gaafachuu fakkaata. Doktor Mubarak, Hoyyee bayaan eebba haftee eebba maali? kopheerra. Eeshi. Tokkummaa akaawuntii fuudhee si ergaa shantamanitti yoo abbichiraan galchine situ galcha inshaallah. Ibsaan dhufeera ayyee. Ibsaan yaadaaraan nu dhufe laata. Mubarak, Mola arrabsuu dhufe. lakkii waan sana rabbu. Wallaahi arraba yoo ta'an hunduma keessa nu dhiiseen si biraa deema. Anaa fi amala badri ammalaa ka'ee duubee beekadhu. Tana asumatti sirra deebee sitti Rakkoon qabu waan amma dhimmi naa fi Mubarakiif wal duuqabnu dhimma biraa ta'a amma tana booda. Mubarak dhimma sanii yoo gama kanaatiin dhufe Mubarakiin hangafee laa Mubarak dhaggeeffadhu silxicha. Ani gondareedhaaf illee dhiifaman gaafadhu gondareen na jajjee jechuudha sii galee. Kanaafuu ani maallaqa badrii nan galchuu feetu kan niifi Gondaree as keessa jira. Gojjaamee fi gondaree warri moggaafee marta sii dhufee dubbis ibsatti saluu Eessa jira gondaree gondamee? waan isin Laa, fedhan isin laala. Gondaree Dhageesse kanaaf dhiifama sanillee dhiifama keetillee naas sisalee naa hudduu sisalin maadha saluu maal fedde Mubaarak najisa. ibsa. nam tokko Sibboo maal ta'e kun hinde maal namni baay'ee jedhe kana. La wanni kubbaayaan tuni mubee dhiisara laalini kubbaayyaa namaa. waan ani isaa wajjin afaan jal'isee geematti deebi'uuf isin hin jedhe. Geematti deebi'uuf iyyuu akka maqaa isaarraa dubbadhu barbaade baariyaanii jiranti margan. Okay sirrii. Geematti deebi'uu jetteeji fuulleen hin taphataarti jaalibsaa hin taphatee dabbaan hin taphatee ijoolleen jaraa tokko taphataarti miti addeebi'uu jetteeji geematti. Waan qabattee addeebisu dhabde abadan maqaa keerraa naasa'u. Haadha koos bakka argitu hin qabdu qabdee jirti tokko jedhi. Situ baala gate malee anaa miti du'eensa galgubadha malee kilmaa tokko haadha keetiin hin jedhu. Ajasii hin taane wal mana mataati. Mee dhiisi mubee gisa karaa badhate ilma haadha salee kanaan likkiitti maati obsate. Badri. Obsigaa maal Bayaan dhiisi bu'ii bayaame. dhaggeeffadhu ilmi haati shallee kuni ilma obboleettii laal Bayaan bu'ii, bayaan obboleettii bu'ii. diqaalaa dhalee fi diqaalaa amma fuudhee Awurooppaa fide kuni adeera isaa gurguratee Awurooppaa dhaqe maqaa namaa balleessuu hin danda'u. Dhaggeeffadhu abbaa ta'e Amaara gaara duubaa nuti isin beekna warra hudduu qullaa halkan beera guruppii telegiraam tolfatee seegaa dhaa bulu jechuudha. Ilmaa tantee taati ilmaan kiyyeettee ilmaan saddi fuutee amma Awurooppaa fide kuni diqaalaa obboleettii bara eegatti biyyaa deemte amma meeqa ijoollee si booda amata meeqa nuti zinaan dalayin obboleessa dhaggeeffadhu haqa namaatti sanneen bannu haqa miskiinaa haattee fuutee badde wanni miidiyaa irraa baddeef dalageetti hin jiraate ilma sharmuutitti ilma shallee ilma haadha fi abbaan karchaallee xiroo jiran haadha fi abbaan galgalaa galan immoo oduu zinaa dalaganuu zinarratti wal qabanii obboleessa kan kee kamiilli irraa murame hajaartii jantee manatti oduu ishiin fatara geessituu fi qabee salee diqaalaa irraa sii dhale san saniin dhaqee maqaa balleessi gondaree fi amaara gojjamee amaara gojjameen sircaalte obboleessa namaa bar kan baataa walaamu gorillaa naman ta'in gufuu cinaa namaa jechuun gubbaa yaabada lambaa gaaza fixe xaasaa speaker namni ate bar speaker abar memory namni waatti waraabee memory keessa gotti flash tti gotte dubbattu malee reefu maan dubbatin jetan beekte kana eenyu si waraabee si erge hootto kan irratti dura taa'in wajjaasa jetan maas tu kana badan nadhoo ka hudduu salamu jechu
ati deemtee faranjiin amma gudduu salamuu jirta geema sirraa